mootummaa guddaa dhaabbanni keenya yookaan dhaabbanni Oromoo bukitti kennaa jiru obboleessa keenya Ibsaa Abdulqaadir kabajaan gara waltajjiitti naaf feertu amee guddaadhaan gara natti naa gaggeessa. Osoo isaan harka waliin qabin yookaan osoo isaan waliin mallatteessin dura mee waa'ee dhaabbatichaa akkasuma bakka bu'aan hooggansa dhaabbatichaa bakka kanatti argama waan ta'eef waa'ee dhaabbatichaarra akkasuma kaayii waan dhaabbatichi kaayyeeffatee fi ibsaa waliin dhaabbanni kun gara fuulduraatti maal waliin hojjechuuf akka deemu ibsaatti imaanaan itti kenname maal akka ta'e irratti waliin dubbannaa jechuudha. Carraasaa araarsaadhaaf kenneera. Kartaan semuanya, orang besar, bangsa ini kerajaan, generasi semua masih terbentuk. Ada sekitar kawasan sementara, tiap sudah akan pun asal sejarah, tiap harus dikisah apa tu, politik ICT, apa tu orang yang kalau kita tahu, saya aku ambil kamu. Tapi orang yang kisah kami kelas kini, orang Malaysia website itu kalau terang kisah orang yang kisah tu, haramu gara api itu pun itu challenge budak apa tu, kamu sadar kau budak lagi jerat. Aku ambil kamu obligasi ni hobi, untuk tu bayi kasih ya, untuk tu ni tempat moji. Orang buka berisan tu kita bahasa kafir memang challenge ni berkurang. Wabit. Barisan toko kita bahasa bekerja utai dashboard di mata sati, ordofata kita bahasa wabit biaya hamba biaya kami kisati karati berocu dan berocu. Faedah ni kamu mudah adalah nanti kami orang Islam berbisnis dan ini fakirnya sih. Namun kalau lebih kita berbisnis berbeda ni. Kalau lebih kita ni baru saja kalau lebih kan ini baru ni. Sana kita berbisnis berbeda sana. Lagi facuran dahulu, cara membayi kaba orang dapat sih orang berisafi, bisnis oferat itu tadi, namun terbayar cara uji umai itu, cara uji kurma, namun terbayar aku margani kitab bahasa ini maniskan sama juga. Amma kulinari orang yang kan berhubungan dengan sakti, website matai saya kopisi, akatai saya di kitab berhubungan kopisi. Namun terbayar cara dalam itu. Ada yang malay, terabang malay, orang kantari juga, orang dalam awalnya terabang malay, agensi sebagian berat hamanan berlatih agama itu. Karena populisnya Islam, cara rumah tera itu, imanan itu kena tera itu karena abata orang mau itu. Imanan karena Islam agensi kamu rat bunda dan dia kamu fayyadani. Imana abati Oromoo itti kennu kana gara mana kaga'u namoota biyya keessaa namoota biyya alaa jiran hundumaa irratti akka isaan odeeffannoo Oromoo faayidaa akkamii akka qabuu fi Oromoo wantoota inni qabatee jiru karaa ittiin ibsu ibsaa filatee jira jechuudha. Oromoo kanaaf ibsaa har'arraa kaasee dhaabbata keenya biraand ambaasaaddari qofatu hin taane akka qaama dhaabbata keenyaatti ilaallaa jechuudha. Imana itu kenalira, imana kurmo, imana sarbatun tani, imana seenaaf keessaa qabudha jechuudha. Barruu Oromoo dhalootaa gara dhalootaa keessatti dabarsuudhaaf dabarsuudhaaf imana guddaatu itti kennanii jiran jira galatoomaa keessa. Aye, asumaan ibsaanis egaa dhaabbatichi mana guddaatti kennaa jira. Miila koo ta'inaa fi ija koo ta'inaa argii siin jechaa jira. Meeshaa tokko araarsaadhaaf yaamilee kennaafi. Egaa araarsaan waan dhaabbanni isaa irraa barbaadu, waan dhaabbanni Oromoo Buuk irraa utuu argatee qabu, itti gaafatamummaa dhaabbanni Oromoo Buuk itti kennuuf deemu ibseera. Mee ibsaarraa akkaataa kamiin
imaanaa kana fuutee fiixaan baasuuf karoorfattee maal yaaddee mee waan yaadde nuun jedhii jennaan. Ulfaadhu imaanaa dhaabbatichi imaanaa guddaa dhaabbatichi kenne simattee fudhachuu keetiif galatoomii inni biraan immoo dhuguma jalqabarratti kaasee ture raarsan ani dhugumaan ati carra qabeessa jedha sababni isaas ogbarruu yeroo kaamu ogbarruu sabaati sababa qabuu qaba kun ammoo eenyummaa ta'aa jechuudha eenyummaa waan dhaabbanni kun irratti hojjechaa jiru akka isin argaa jirtan barreeffamoonni miiljalee dhaabbata keenyaarra jiru maal jedhaa connecting the culture, sharing knowledge and building the future. Dhugaadhumaan aadaa eenyummaa tuudhaa qabnu walii akkaataa itti qoodnu kun Oromoo bukumaa jechuudha. Aadaan Oromoo barreeffame bifa sagaleetiin dhiyaatee akka dhaggeeffannuun godha. Akkasuma immoo ga'umsa dandeettii inni biraan immoo fuulduree ijaaraa jechuudha. Dhaloota itti aanu ijaaru Oromoo buku. Maal jechuudha? Aadaan eenyummaan nu kaleessaa boodarraa dhaallee dhaloota itti dhufu akkaataa itti qaqqabuu danda'u mijeessaa jechuudha. Inni kun aadaan eenyummaan seenaan kitaaba irratti barraa'e salphaadhumatti sagaleedhaan nuuf akka ammayidhaan warra qaroo dhabeeyyii birallee dabalatee akkaataa isaan itti dhageessaa jechuudha Oromoo. Egaa yeroo kana nuun dhalli namaa akkuma dubbisaa deeme akkuma kitaabota wajjin walitti dhufaa deeme hangam beekumsi akka isaan gadi hubataa deeme. Kanaaf Albert Einstein ani gaafan kitaaba 5 dubbise beektota addunyaa keessaa tokko nuuf se'ee gaafa beekaa addunyaa isa tokkoffaan of godhee gaafa kitaaba 25 dubbise immoo beektota addunyaa keessaa isa tokko nuuf taasisee gaafa kitaabota 50 dubbisu garuu ani addunyaa kanarraa wallaalaa akkamii akkan ta'e hubadhe kan inni jedhu.
maal jechuudha sunuma ogbarruu kitaabota kanatti dhiyaachaa deemnee beekumsi hangamii akka nuuf qaawwaa akkamii akka qabnu hubachaa deemnaa jechuudha. Egaa ibsaan ifatti ambaasaadara dhaabbata keenyaa ta'ee har'aan booda yeroo hojjetu ambaasaadara Oromoo guutee yeroo hojjetu ambaasadarummaa qofa osoo hin ta'in qaama seenaa kanaatillee jechuudha. Dhaabbatichi waggoota sadii eegalee ifa weebsaayitiin jalqabee akkuma duratti walii kaasaa ture. Egaa yeroo itti aanu ammoo dhaabbanni kun aappii kan bifa ammayyaa'aa ta'een har'atti maal barbaadaa kan jedhu yeroo eegaa laawunchi godhe isa kana bifa haaromsee eegaa laawunchi godhe torbee lammaffaa isaarratti argama. Egaa dama ibsaatiin nama tokko gara waltajjii kanatti nan barbaada. Akkasuma bakka bu'aa Yoonaataanii obboleessa keenya Noorwee irraa dhufee gudditti argamu maanis gara kanatti nan affeera. Adita gara waltajjiin sinaa affeerame ni hamilee kennaa isaanii maanee fi Adita hamilee kennaa fi gara kanatti akka isaan dhufan. Adita kemana? Egaa yeroo ammaa ifatti sirni waliigaltee waliin hojjechuu dhaabbata Oromoo Turkii fi rogeessa miidiyaa bifa qajeelaatiin itti dhimma bahaa jiru ibsaa Afrikaa gidduutti gaggeeffamuuf deema. Isin lamaanuu utuu isaa yoo dubbisanii as olchanii bulchuun isaa hin hafu. Hanga maqaan isaa dheerata. Saniifuu mee hamilee kennaa fi mee saaquuf deemu walii galtee kana saaqanii mallatteessuu eegaluuf deemu. Hamilee kennaa fi mee hamilee kennaa fi akkuma jedhe akkasuma tutuun dubbisinu dheerateera baay'ee. Yeroo kana ifatti sirni waliigaltee waliin hojjechuu yookaan sirni ambaasadarummaa fudhachuu kan dargaggoo ibsaa fi ambaasadarummaa kennuu kan Noordikaa ICT Oromoo Buuk ifatti gaggeeffamaa jira.
Dari lamanu dargaggoon isaas akkasuma Oromoo bakka bu'uudhaan obboleessi keenya Araarsaanis waliigaltee walii mallatteessaniiru yeroo ammaa wal ka'anii wal harkaa fudhachuuf deemu mee hamilee kennaafi. Guyyaarraa booda ifatti bakka keessummoonni gurguddoo kun argamanitti dhaabbanni Oromoo Buuk ambaasaaddarummaa waliin hojjechuu dargaggoo Ibsaa Abdulqaadiriif kenneera. Akkasuma Oromoo Buuk bakka bu'uudhaan immoo dargaggoon Araarsaan imaanaa Oromoo Buuk gara rogeessa miidiyaa Ibsaa Abdulqaadiriitti dabarsaniiranii meeshaa tokko hamilee kennaafi gara bakka teessuma isaaniitti deebisnaa jechuudha. Keessummoonni keenya illee barbaada. Akkasin amma argitan sagantaan guddaan guyyaarraa karoorfan kan keessummoonni danuun bakka kanatti argamtan bifa kanaan waliigaltee walii mallatteessuun isaanii kan qophiidhaayisii. Imaanaa baay'eetu irra jira jechuun akka duratti ka'aa ture Oromoo Buuk waggoota 3 deema. Erga ifatti hojii kana eegalee waggoota 3 kana keessatti waa baay'eewwan baay'ee wantoota mijatan, wantoota hin mijanne, haalota ulfaatoo baay'ee bakkeellee gatiiwwan ogbarruu Oromoo gara ija addunyaatti baasuuf kaffale baay'ee qaba. Egaa yeroo ammaa ifatti dhaabbanni kun aappii Oromoo Buuk jedhamu kan sadarkaa addunyaatti fudhatamummaa argate kan Play Store irratti argamu karaa kanaan kitaabota isaa kan inni gabaaf dhiyeessaa jiru. Kitaabotni yeroo ammaa bifa lamaan jechuun karaa e-bookii fi karaa audio bookidha kan isaan dhiyaachaa jiranii. Egaa si'a tokko keessummoota keenya kabajaa dabareedhaan taasifnaa kanneen waliigaltee kana irratti argaman sagantaa suuraa bakka kanatti fudhanneet gara sagantaa bunaaf shaayitti deebinaa jechuudha. Si'a tokko tarree jalqabaarraa jedhama. Akkuma jirtanitti. Dua berarti.
Sani practice. ቤተሰብ አገና ከመጋ ጅርቱ ሲንቻ ጉያ አርዳ ያው ነው በባዶ አርዳ አሲን ነው ረቢ አልሐምዱሊላህ ዱራን ጊዜቲ ያው ኢታሴ አማና ኦሮሞ ኮፍ ከኒ ከና ሰገሌን እንጅሩ ጋይስ Bantu tu baka. አይ ነው ነው ቆይ ካውና ብቻ ተስቱምኒ Asal tak? Anu sasau? Takut. Duraan dursee salaamu alaikum hundumti keessan akkam nagaa jirtu isinin jecha faamiliitii akkam nagaa jaa warroonni gastiirra jirtanis kabajamtoonni ilmaan Oromoo hundumti keessan kaastan argamtan galatoomaa isin jechuu barbaada. Alhamdulillahi jechaa fi waa hedduu karaa dheeraa booda as geennee jirra. Alhamdulillahi biyya baay'ina irratti kanaan dhugee galanni isaa ga'u isin jecha guyyaa har'aa ambaasaaddarummaa Oromoo buuk waliin mallatteessine so kun anaaf gammachuu guddaadha. Hojii yeroo jalqabaatiif kanatti kan deemalleedha. Kana jechuun immoo kan jalqabaati malee ganaa biyya keessatti waan hedduus waan gurguddaas waliin hojjechuu dandeenya. Hojjechuufis jirra. Dhaabbatni qabeenya Oromoo akkasumas ilmaan Oromoo miidiyaalee Oromoo warroota meeshaa hawwannoo isaanii keessatti barbaadan akkasuma waliin kontaaktii godhanii dalaguu barbaadan hojii hedduu akka waliin dalagnu akka keessan quunnamtan isin jecha akka waliin dalagnus abdii qabna. Kun dhugaa dubbachuuf namni ambaasaadara Oromoo buuf jechuun seenaa ilmaan Oromoo kitaabotii Oromoo akka hin banne bakka takkatti kan waliin qabee karaa gabaabaan karaa salphaadhaan namoota kamiyyuu argachuu akka dandeettaniif isiniif dhiyeesseedha. Oromoo buuf jechuu kana buufachuudhaan hundumti keessan warroonni kitaaba bitachuu barbaadan sagaleedhaan yoo barbaadan caqasuudhaan ni dandeettanii. Kanaafiyyuu nuti keessan karaa buufattanii akkanatti hojjetan abdii isin irraa qaba. Kuni anaaf waan guddaadha. Dhugaa dubbachuuf ganaa takka jennee lama jennee takka jennee waa hedduu dalagnaa akkasuma waliin jirantan akkasuma waliin dhaabatan ilmaan Oromoo hunduma keessan galatoomaa isin jechuu barbaada. Jaalalli keessan kabajaan keessan akkanumatti taamufu warroota gastii gubbaa jettanis yoo masoota deemne ilmaan Oromoo hunduma keessan akkasuma kabajamtoota ilmaan Oromoo asitti argamtan kabajaadhaan afeerratti immoo akka keessatti argamtan hundumaa galatoomaa isin jecha akka shibrii kamera Subscribe na bagay yung maganda. Wanya chuchi ro bagay yung sanyan. So, bayang kamada dugarap yung skin na hindi ka bertanya apa. Mambay balik dalam sekitar gamdi gamdi sa good nature. Kai. Okay aja. Abshir ko yaar Abshir InsyaAllah. Jawab.
Dari kita, dari ini sekarang umat ini jalan aku karena dia sekarang gara-gara Kebal muti. Vale, lo mantiene. Ganaba bolsita. Amo anggota. Ini